ቀሸማ አርከፉኔራ ኩን ሚዲያ ወለባመታ ሳተላይት ቴሌቪዥን ኢትዮጵያ ቲ ሀምዱ ሲንደገችፍና ኦድወጅኒን አና ያሬድ ያደቴቲ ኮሚሽነራ ኮሚሽኒ ሚርገነሞመ ኢትዮጵያ ከንታን ዶክተር ዳንኤል በቀላ አንጎራ ገጌ ፈመኒ ጅሩም ባልኒ ዱካና አካታኑት ያታም ኮሚሽነር ኮሚሽኒ ሚርጎታ ነሞመ ኢትዮጵያ ከንታን ዶክተር ዳንኤል በቀላ አንጎራ ካንገጌ ፈመን እዮተኡ ተጃጅሊ ኦዱ ኢትዮጵያ አከገባሴቲ ዶክተር ዳንኤል በቀላን በረሆጂ ኢሳኒ ዋንቱ ሙራኒፍ አንጎራ ካንገጌ ፈመን እዮተኡ አፍያ ኢን መነመሪ በከቡኦተ ኡመታ ከንታን ኦቦ ታገሰ ጫፎ ኮሚሽነር ኦላና ኮሚሽኒ ሚርጎታ ነሞመ ኢትዮጵያ ዶክተር ዳንኤል በቀላፍ ገጌሳ ታሲሱቱ ገባፈሜ ዶክተር ዳንኤል በቀላም አከለኮፍሰ ኢትዮጵያ በረዲ ደመቁረቶኮቲ ኮሚሽኒ ሚርጎታ ነሞመ ኢትዮጵያ ከገሰኒፍ መነመሪ በከቡ ኦታ ኡመታቲ ጥያቹኒ ሙደመኒ ሃንገ ኦዱን ኩኒ ቅንዳኤቲ በከ ዶክተር ዳንኤል በቀላ ኤኙ አከ ሙደሙ ዋንቲ ሂመሜ ሂንጅሩም ኢትዮጵያኑኒ ፊ ዳላቶኒ ኢትዮጵያ አዱኛ ጉሶ ታርጋማ ነገኛ ፊ ሚ ሶማ ዋራፍ ቆደሳኒ በውፊ መጋላ ሃረሪቲ መሪ ታሲሳ ኦለኒቶ ጅሩም ባልኒ ዱካና አከታኑት ያታ ኢትዮጵያኑኒ ፊ ዳላቶኒ ኢትዮጵያ አዱኛ ጉቶ ታርጋማ ነገኛ ፊ ሚ ሶማ ዋራፍ ቆደሳኒ በውፊ መጋላ ሃረሪቲ መሪ ታሲሳ ካን ኦለኒዮቶኡ ማሪን ኩኒ መታዱሬ ነገኛ ፊ በዳዲን ነብየ ኬኛ ፊ ቆደ ዲያስፖራ ጀዱን አዴፍ ሲባማ ኦሉቲማሜ ካዮን መሪ አያነጉያ ሃረር ኢድላ አዱኛ ዲደሚ ጃፋ ሰበብ ፈቹን ታሲፋማ ጅሩ ዳላቶኒ ፊ ሚቾኒ አዱኛ ጉቱቲ አርገመኒ ኢማላ ነገኛፍ ሚሶማ ቢያፊ ና ኖሳኒቲ ጃልቀበሜ ሚልከ ሱፍ ጉማቻ ታሲሳ ድረን ጉዲሱፊ ጀደሜ ጅራም ኢትዮጵያኖኒ ፊ ዳላቶኒ ኢትዮጵያ ለመፋን አያኒ ቸከበጁፍ ጉቱ አዱኛ ራ ዱፈን ኢንቨስትመንት ሲተኤ ደሜሌ ቢሮ ኢረቲ ቦባአን ኢረቲ ተጃጅለ ሲአታፊ ሀተተማ ኬኑ ሃለ ሚጀታ ኡሙፍ አካ ካይፈተሲ ማሜቶ ጅራም ማሪቸረቲ ካን ሂርማታን ኢጣናን ዳይሬክተር ኦላና ተጃጅለ ዲያስፖራ ኢትዮጵያ ኦቦ በላይን አቅናው ተጃጅለ ኦዱ ኢትዮጵያ ጣካይማኒቲ ማሪኒ ኩኒ ካናማሌሳ ሐሪሮ ሃዋሳ ዲያስፖራ ፊ ወልቲ ዳሚንሳ ቢየሳኒ ወሊኒ ቀበን ጪምሱፊ ኒገርጋራ ጀደኒ ጅሩም ዴታን ሚኒስቴራ ዲማላ አምባሳደር ቡርቱካን አያኖ አፍያ ኢን መነመሬ ናኖ ሐራሪ ኦቦ ሱልጣን አብዱ ሰላም ኢጣንቱኒ ቡልቺቱ ቡልቺንሳ ናንቻ ዳደሮዛ ኡመሪፊ ኦገንቶኒ ኦላኖ ሞቱማ ፌደራላፊ ናኖ ብሮ ማሪካነረቲ ሄርማቻ ኦለኒ ጅሩም ናኖ ጅድጓላ ኢትዮጵያቲ የገቱማ ጀላቦፊ ወቢ ሚዳኛታ ምርከኔሱፊ ካሮራ ቆጳይረቲ መጋላ ሆሳአነቲ ማርያታማ ኦሌ ጅራም ደበለኒ ዱካና አከታኑት ያታ ናኖ ጅድጓለ ኢትዮጵያቲ እገቱማ ጀላባውፊ ወቢሚን አኛታ ምርከኔሱፊ ካሮራ ቆጳ ኢረቲ መጋላ ሆሳአናቲ ማሪአታማቶ ኦሌጅራም ወልተጂን ማሪኩኒ ማታዱሬ ቀበኛኬኛ ሚሶምሱኒ ወቢሚን አኛታ ምርከኔ ፈቹን ኒ ተታፈና እገቱማ ጀላኒ ባና ጀዱኒ ገገፈማቶ ኦሌጅራም ካሮሪ ቆጳኤ ኩኒ ቀበኛናንቻ ቀቡ ሚሶምሱኒ እገቱማ ጀላባውፊ ታታፊ ታሲፈሙ ኡቱቡ ካንካዬ ፈቴዳ ጀዳሜ ጅራም ተታፊ አካብያቲ እገቱማ ጀላባውፊ ታሲፈሙ ና ኒቻቲ ጨምሱኒ ሃለ ደንዳ ሙረቲ ካሮሪ ቆጳኤ ሂርማቶ ተወልተጅጃፊ ዲያቴ ኤርጋ ኤረ ማሪአታሜን ቦዳ ካለቲኒ ገረ ፉለ ዱራ ካን ካሙ ተውህ መሜጅራም ወልተጂ ቆጳኤረት ፕሬዝዳንት ናንቻ ኦቦንዳ ሸው ጣሶ ደበለቲ ሆገቶኒ ሆጂ ሞቱማ ናንቻ ቢሮን አርገሙ ዳስ ካንገባፈሜም ቡልቻም ቡልቺንሳ ናኖ ሲዳማ ቦደስታ ሌንዳሞ ሰገንታ ብቅልቱ ዳቡ አሻራ መገሪሳ በረና ሰደርካ ናኖቲ አና ናኖ ሀዋሳ ገንደ ኡምቡሌ ዋጮቲ ኢፈቲ ጀልቀብሲሰኒ ጅሩም በሌኒዮ ዱካና አከታኖት ዲያታም ቡልቻም ቡልቺንሳ ናኖ ሲዳማ ኦቦደስታ ሌንዴቦ ሰገንታ ብቅልቱ ዳቡ አሻራ መገሪሳ በረና ሳደርካ ናኖ ጣና ናኖ ሀዋሳ ገንደ ኡምቤሌ ዋጮቲ ኢፈቲ ጀልቀብሲሰኒ ጅሩም
Bulchaan bulchiinsa saganticha biqiltuu dhaabuu mata duree biyya biqiltuu dhaabduu dhaloota biyya ceesisu jedhuun adeemsifamu har'a jalqabsiisanii jiru. Sagantaa Ashaaraa Magariisaatiin barana naannichatti biqiltuuwwan faayidaa hedduu qaban akka dhaabaman himamee jira. Biqiltuuwwan dhaabaman keessa nyaata namaa fi nyaata loonii fi kan oolan keessatti ni argamu jedhamee jira. Biqiltuun kun lafa hektaara 29 irratti akka adeemsifamuudha kan ibsame. Afyaa'iin mana maree naannicha aaddee Faantaa'ee Kabbadaa ittaanaan bulchaa bulchiinsa Bayyanaa Barasaa fi waajjira paartii badhaadhinnaatti hoogganaan waajjira damee naannicha obbo Abrahaam Marshaalloo dabalatee hoggantoonni olaanoo fi kutaaleen hawaasa garagaraa sagantaa jalqabsiisaa kanarratti argamuudha kan himame. Loltoonni Rippaabiliika Dimookiraatawaa Koongoo 25 lola hidhattoota M23 jedhaman waliin tureerraa baqatan murtee du'aatiin adabamu himamee jira. Baay'inni oduu kanaa akka taanutti dhiyaata. Loltoonni Rippaabiliika Dimookiraatawaa Koongoo 25 lola hidhattoota M23 jedhaman waliin tureerraa baqatan murteen du'aa kan itti murame yoo ta'u, loltoonni kun erga waraana keessaa bahanii booda suuqii ollaa jirurraa hatan mana murtii waraanaan hannaanis himatamaniiru jedhan dubbii himaan waraana biyyatti. Haati warraa loltoota 4 waan abbaan warraa isaanii saaman fudhataniiru jedhaman garuu mana murtii waraanaan bilisa bahaniitoo jiru. Baatii bitooteessaa keessa ture dhoorkaa murtee akkanaarraa waggoota 20 fi kaa'ameetoo ture mootummaan kan kaase. Kunis ministeerri haqaa gantoota waraanaa keessa dhabamsiisuu qabna erga jedhanii boodadha. Abukaatoon loltoota akka oliyyatan kan ibsan yoo ta'u murteen kun guyyaa roobii dheengaddaa mana murtii waraana bulchiinsa kaaba Koongoo kan taate Kiviyaanitti murtaa'e. Loltoonni murteen kun irratti darbe keessaa 2 ajajoota akka ta'an kan himame yoo ta'u loltoota 25 murteen du'aa itti murameen ala loltuun tokko waggaa 10 yoo adabamu kan biraa tokko immoo bilisa bahuudha kan himame. Paatii caamsaa keessa manni murtii waraanaa Goommaa keessatti argamu loltoota 8 daaboomuu fi baqachuun murtii du'aa itti mureetoo jira. Loltootni sunniinis murtee yeroo ol iyyataatoo jiru. Hidhattoota M23 jedhamanii fi Koongoo keessa socha'an guyyoota muraasa darban magaalota Tarsimoa jedhamtu kan Yaabaa Yoongaa dabalatee kan to'ataniitoo jiru. Biyyoollaa Koongoo Ruwaandaan hidhattoota M23 tumsuun bal'inaan himatamtiin. Mootummaan Kigaalii buufate garuu ni waakkata. Dhaabbanni biyyoota gamtoomanii haalli kaaba Kivuu jiru yaaddeessaadha jedheetoo jira. Torban darbe qofa lammiileen nagaa 1150 qa'eef qabeenya isaaniirraa buqqa'aniitoo jiru. Walumaa galammoo naannichatti namoonni 2.8 qa'eerraa buqqa'aniitoo jiru. Kaaba Kiviyuutti keessumaa 7 darbe gaafa dilbataa hojjettoonni gargaarsa namoomaa 2 dhukaasa itti banameen ajjeefamanii jiru. Waraanni Koongoo hidhattoota M23 fi kaan baha biyyattiitti lolu caasaa isaa keessaa rakkoo jiruun danqamee tureera jedhamee jira. Waraanichi piroofeeshinaalaa miti naamusa hin qabu jedhamee qeeqama. Loltoonni immoo kanfaltiin xiqqaachuu fi meeshaan waraanaa dhibu komatu. UN fi biyyoonni baha Afrikaa Koongoo keessa waraana biyyattii tumsuu fi loltuu bobbaasanis hokora to'achuu hin dandeenye jedhamuun qeeqamu. Hidhattoonni M23 meeshaa guutuu hidhachuu fi naamusa qabaachuun maqaan isaanii ka'am. Hidhattoonni kun bara 2012 eegalee baha Koongootti uummata tutsii dararaa himataa turan tiksuu fi socho'uu eegaluutu himame. Ruwaandaan keessaa hin qabu jettus ekspertoonni UN akkasumas Faransaayi fi US hidhattooti M23 pirezidaantii Pool Kagaameedhaan deeggaramu jechuun ibsu. Garba Atlaantikiitti bidiruu dhimteen godaantonni 89 kan du'an yoo ta'u eegdonni qarqara bishaan Mooritaaniyaa reeffa godaantota kanneen bidiruun ittiin dhimdhime 89 du'an arguu himanii jiru. Baay'inni oduu kanaa akka taanutti dhiyaata.
garba Atlantikitti bidiruuni dhimdhimte godaantonni 89 kan du'an yoo ta'u, eegdonni qarqara bishaan Mortaaniyaa reeffa godaantota kanneenii bidiruun ittiin dhimdhime 89 du'an arguu kan himan yoo ta'u, eegdonni Mooritaaniyaa kunneenis garba Atlantikaa keessa gaafa wiixataa reeffa godaantota akka argan ibsaniitoo jiru. Bidiruun godaantota feetee deemaa turtee dhimdhimuun reeffi namoota 89 galii yoo argamu namoonni 9 ammoo lubbuun baraaramaniitoo jiru. Kanneen baraaraman keessatti mucaan durbaa ganna 51 akka jirtutti himamee jira. Kanneen baraaraman 9 fi kanneen du'an 89 alattis hanga amma achi buuteen isaanii kan hin beekamne hedduus jiru jedhamee jira. Kanneen lubbuun hafan akka jedhanitti bidiruun caccabde kun 71 dura godaantota 177 feetee daangaa Senegaalii fi Gambiyaa irraa kaatee Mooritaaniyaan godaantota lixa Afrikaa irraa gara Awurooppaa deemu barbaadanii fi akka ulaa baqannaa mijattuutti ilaalamti. Bara darbe qofa bidiruuwwan 1000 lakkaa'aman godaantota fe'atanii Mooritaaniyaa irraa ka'utu himama. Godaantonni hedduun kara Mooritaaniyaa qaxxaamuruun irraa guddaan kan isaan deeman gara Ispeenitti ta'uu himama. Bara darbe qofa godaantonni 40,000 ta'anii karaa Mooritaaniyaa gara daangaasheetti ce'u Ispeen beeksifteetoo turte. Lakkoofsi kun kan bara achi aanuu dachaadhan caala jedhan mootummaan biyyatti. Balaan bidiruun dhimdhimuu yeroo hedduu kan qaqqabu godaantonni hedduu bakka tokkotti fe'amanii dandeetti bidiruun baachuu qabduu ol ta'uu akka ta'es ni himama. Dhaabbanni namoomaa kaaminaandoo firoontiraas akka jedhetti ji'a 5 jalqaba bara 2024 godaantonni 5,000 ol osoo gara Ispeen imaluuf jedhanii bidiruun ittiin dhimdhimtee du'aniitoo jiru. Ji'a eebilaa darbee gamtaan Awurooppaa Mooritaaniyaan godaantonni seeran alaa gara Awurooppaa akka hin ceene akka ittistuu fi doolaara miiliyoona 60 kennitee fi turuun kan yaadatamudha. Filannoo waliigala UK'n gaggeessiteen paartiin Leebar injifannoo guddaa argateetu jira. Balleen oduu kana akka taanutti dhiyaata. Filannoo waliigala UK'n gaggeessiteen paartiin Leebar injifannoo guddaa argateetu jira. Filannoo kana irratti paartiin Leebar olaantummaa paartii konservaatii fi waggoota 14 qabatee ture cabsee jira. Kiir Istaarmer dursaan paartii Leebar ministara muummee UK haaraa ta'uun filatamu jedhamee eegama. Paartii konservaatiivii irraa waggaa 14 keessatti namootni adda addaa 5 biyyatti gaggeessanii jiru. Reeshi Sunaak filannoo kana irratti mo'amuu amananii Kiir Istaarmeriin baga gammadde jedhanii jiru. Paartiin Leebar bara 2019 nama siyaasaa Jeremii Korbiniin durfamuun filannoo irratti kan dorgome yoo ta'u waggaa 100 keessatti mul'ate kan hin beekneen 9 xiqqaa argachuun mo'ame. Leebar haaromsa biyyaalessaa akka fidu waadaa galuun fedha biyya jalqabaa irraa fedha paartii 2ffaa gochuun akka hojjetu himee jira. Waggoota 200 keessaa 9 warri konservaatiivii argatan isa xiqqaadha jedhamee jira. Paarlaamaan UK House of Commons jedhamu miseensota paarlaamaa taa'umsa 650 qabaam. Taa'umsi tokko tokko isa naannoo irraa filataman bakka bu'aam. Tilmaama BBC'n hojjetameen akka agarsiisutti Leebar taa'umsa 410, konservaatiif taa'umsa 144 akkasumas liberaal diimookiraatis kan jedhaman 58 argatanii jiru. Leebar taa'umsa 170 argachuun mootummaa isaanii hundeessuuf gahaadha jedhameetoo jira. Garuu kan Toonii Bileer bara 1997 argatan 179 bira hin geenye jedhamee jira. Paartiin taa'umsa caalmaa argate seera kamiyyuu dabarsuuf sagalee miseensota paartii kaanii argachuu irrattiin hirkatu jedhameetoo jira. Ministeera ittisa UK kan ta'an Grant Shapps Southern Englanditti dorgomuun taa'umsa isaa dhabeetoo jira. Dursituun paarlaamaa Penny Mordaunt kan Rishi Sunaakin waliin dorgomuun kan dura mo'amte aangoo ministeera muummee ta'uu dhaabde taa'umsa paarlaamaa
dhabdee jirti. Qondaaltonni paartii konservaatiivii jajjaboon suutaan mo'amuun taa'umsa isaanii dhabaniitoo jiru. Muummeen ministeera UK aangoo gadhiisaa jiran Rishi Sunaakiin bakka dorgaman Yorkshayir keessatti 9,012 argachuun mo'ataniitoo jiru. Sunaak taa'umsa paarlaamaa argataniin kan itti fufan ta'a. Siyaasa UK keessatti wanti hunduu ariitiin jijjiirama. Amma filannoon gaggeeffame lakkaa'ame xumuramuun guyyuma itti aanu ammoo ministeerri muummee haaraan muudama. Rishi Sunaak marsaa mootummaa UK 10 Downing Street jedhamu keessaa sa'a 24 baham. 10 Downing Street White House UK akka jechuuti. Akkuma inni baheen Keir Starmer kan bakka qabatan ta'a. Garuu adeemsa keessa darbuu qaba. Sunaak aangoo gadhiisuu isa mootii UKtti xalayaa galfachuu qaba. Keir Starmer ammoo mootichaan affeeramuun akka mootummaa hundeessan godhama. Walga'ichi ammoo masara Buckingham keessatti gaggeeffama jedhameetoo jira. Egaa hordoftoota keenya oduu sa'aatii kanaaf qabannee dhiyaanne asirratti xumurree jirra. Qophiilee miidiyaa walabaa uummataa saatalaayit televizyiinii Itoophiyaa fan wajjiniin turtii gaarii.